kalee namaa yoo dhukkube mallattoolee 12 kana agarsiisuu ni dandeessi. Ashama akkam jirtan hordoftoota YouTube channel kiyya. YouTubein kun channel keessan kan yeroo hundumaa keessan teessanii waa'ee fayyaa keessanii odeeffannoo itti argattanidha. Warreen subscribe gootanii maatii keenya taane amma subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Kaleen teenya namni tokko kalee lama qaba. Kunis karaa cinaachaa gara gadii karaa mirgaa fi bitaa irratti argama kaleeni. Kaleen keenya faayidaa hedduu qaba. Inni tokkoffaan summii fi xuraawaa qaama keessaa dhiiga keessaa baasudha. Egaa qaamoleen keenya gahee adda addaa akkuma qaban kaleen teenya gaheen ishii xuraawaa fi summii qaama keessaa baasudha. Summii yookiin xuraawaan kun kanneen waste product jennanii kanneen nyaata waliin dhugaatii waliin gara qaama keenya seenan dhimbiibee dhiiga keessaa kabaasu kaleedha. Kanaaf gaheen ishii tokko kana. Inni lammaffaan dhangala'aa qaama keenya madaalchisu kaleen. Dhangala'aan qaama keenya akkam baay'een akka xiqqaan ka eegu kaleedha. Keessumaa albuudotaa fi albuudota kanneen akka soodiyemii fi pootaasiyemii fi bishaan qaama keenya madaalchisuudhaan ka eegu kalee tana. Sadaffaan dhibba dhiiga to'achuudha. Hojiin kaleen inni sadaffaan dhibba dhiiga to'achuudha. Kunis akkuma dura kaase akkuma dhangala'aa qaama keenyaa wal madaalchisuun eedu dhibba dhiigaa qaama keenyallee madaalawaa ta'ee akka turu ka taasistu kaleedha. Kunis albuudota akka soodiyemii fi pootaasiyemii wal madaalchisuudhaan keessumaa soodiyemii humna ol qaama keenya keessatti hogguu baay'ate dhangala'aan qaama keenyaa keessatti turu akkasuma ol guddata. Kun immoo kanneen akka dhibba dhiigatiif nama saaxiluu danda'a jechuudha. Kanaaf kana wal madaalchisuudhaan ka eegu kalee keenya jechuudha. Inni afuraffaan kaleen teenya ka eegu yookiin immoo inni afuraffaan seelii dhiiga diimaa akka uumamu gargaarudha. Afuraffaan seelii dhiiga diimaa akka uumamu gargaarudha. Kunis hormoonii erythropoietin kan jedhamu kaleerra kan oomishamu. Dhiigni diimaan boonmaaroodhaan laphee keessatti akka oomishu gargaarudha. Dhiiga diimaan akka oomishamu kan gargaaru hormooniin kaleerraa bahaa jechuudha. Yookiin immoo boonmaaroodhaan akka oomishamu gargaaru hormoonii jechuun kalee keessatti oomishamu jechuudha. Kanaaf yoo kaleen namaa miidhamte namni dhukkuba kalee qabu hanqina dhiigatiif ni saaxilama jechuudha. Dhukkuba kalee maaltu fida? Dhibeen kaleen teenya akkuma faayidaa hedduu qaama keenyaaf qabdu akkasumas immoo kunuunsa barbaaddi. Kalee yoon kunuunfamne dhibee hedduudhaaf saaxilamuun dhukkuba hedduu namaaf fiduu dandeessi. Har'a kanneen dhukkuba kalee namatti fidan tokko tokkoon ilaallu jechuudha. Warreen channel keenya subscribe gootanii maatiin taane ammaan tana subscribe godhaa. Wantoonni dhukkuba kalee fidan tokkoffaan infectioniidha. Infectioniin dhukkuba kalee ni fida. Infectionii yogguu jennu jarmoota ijaan hin mul'anne yookaan immoo maayikirooorgaanizimii kan jennu kanneen akka tokkoffaa baakteeriyaa, lammaffaa vaayirasii, sadaffaan pirootozoaa, afuraffaa fangasii fa'a. Isaan kun warreen infekshinii jedhamanidha. Kanaaf kaleen keenya infekshinii kanaaf yoo saaxilame ni miidhamti yookaan ni dhukkubsatti jechuudha. Infekshinii kanaaf maaltu saaxila? Yookiin immoo jarmoota kanaaf maaltu saaxila kan jedhu? Inni jalqabaan fincaan yeroo fincaanuu dhabuu. Fincaan qabatanii taa'uun infekshinii kanaaf nama ni saaxila. Kabraa yeroo walqunnamtii saalaa booda yookiin immoo yeroo walqunnamtii saalaa dhiqachuu dhabuu. Walqunnamtii saalaa booda fincaa'uu fi dhiqachuun infekshiniin alaa gara qaama seenuu danda'u
salphumatti gara alaanii ba'a jechuudha. Qulqullina saala booda dhiqachuu fi fincaanuu dhabuun infekshinii kaleetiif nama saaxila. Upward infection jennaan gara kalee ol seenuu danda'an jechuudha. Inni biraa infekshinii qaamota birootiin dura gara kalee dhiiga keessa deemanii dhaqanii jiru. Kanaaf infekshiniiwwan kunis dhibee kaleetiif nama ni saaxilu. Lammaffaan wanti dhukkuba kaleetiif nama saaxilu bishaan gahaa qaamni keenya argachuu dhabuudha. Qaamni keenya dhangala'aa gahaa yoo hin arganne dhukkuba kaleetiif nama saaxila. Dhangala'aa gahaa dhabuun kun maal irraa dhufa? Tokkoffaa dhangala'aa gahaa dhabuun kun bishaan gahaa dhuguu dhabuudha. Bishaan namni tokko guyyaatti liitira 2-3 dhuguu average. Kanaaf bishaan kana yoo seeraan dhugne yookiin bishaan gahaa waan fudhanne dhukkuba kaleetiif nama saaxila. Kabira dehydratiniidhaaf yookiin immoo dhangala'aa qaama keenya keessatti xiqqaachuu kan fidu gara baasadha. Garaan akka malee yoo nama baase yookiin nama teessise dehydratinii yookiin immoo hanqina dhangala'aa qaama keenya keessatti ni fida. Inni biraa infekshinii yeroo dheeraa namarra ture dhukkuba qaama biraa yeroo dheeraa namarra ture dehydratinii yookiin immoo hanqina dhangala'aa kanaaf nama mudata. Kanaaf hanqinni dhangala'aa qaama keenya keessa yoo mudate tokkoffaa dhibee kaleetiif nama saaxila jechuudha. Inni sadaffaan kan dhibee kaleetiif nama saaxilu qorichoota dhukkubbii fudhataman. Qorichoota dhukkubbii fudhataman kan akka non-steroid anti-inflammatory drug akka jennuun kanneen akka ibuprofen, diclofenac akka warreen dhukkubbiidhaaf fudhataman qorichoonni kun yeroo dheeraaf yoo fudhataman kalee namaa ni miidhu. Kana malees qorichoonni biroo side effect isaanii yookiin immoo rakkoon inni isaan fidan kanneen kalee miidhan ni jiru. Kan akka gentamicin fa'aa fi qorichoonni biroo overdose yookiin immoo baay'inaan jechuu keessatti yoo fudhatamillee kalee namaa ni miidhu jechuudha. Afuraffaan kalee namaa kan miidhu dhiibba dhiigaati yookiin hypertension kan jennu. Dhiibba dhiigaa ol ka'an kalee namaa ni miidha. Kunis ujummolee dhiigaa kalee keessatti argaman ujummolee xixiqqoon salphaatti miidhamuu waan danda'aniif dhiibban dhiigaa kalee namaa ni miidha. Shanaffaan dhukkuba sukkaaraati. Dhukkubni sukkaaraatis dhukkuboota kalee miidhan keessaa isa tokkodha. Kadhumaa hirriba gahaa dhabuudha. Hirriba gahaa dhabuun illee kalee namaa ni miidha. Kanaaf kaleen keenya sirnaan hojii idilee ishee akka hojjettu kunuunsa gahaa gochuuf barbaachisaadha jechuudha. Kunuunsa gahaa yoo hin arganne dalagaa ishee dhiiftee ofiifillee miidhamtee dhukkuba nu saaxiluu dandeessi jechuudha. Mallattoolee dhukkuba kalee. Kaleen teenya wayita miidhamtee wayita dhukkubsattee mallattoo adda addaa nama agarsiisti. Har'a mallattoolee 12 kaleen gaafa miidhamte gaafa dhukkubsatte agarsiiftu isinitti. Warreen chaanal kana subscribe godhaan maatii keenya ta'an waan ta'an. Mallattoolee dhukkuba kalee 12 tokkoffaa fincaan jijjiiramuudha. Fincaan baay'achuun yookaan xiqqaachuu dhukkuba kalee agarsiisa. Kabiraa fincaan hoomichaa kunis pirootiiniin gara fincaaniitiin agarsiisa. Noormaali pirootiiniin gara fincaan keessatti zeeroodha mul'atu. Gara fincaaniitiin yoo ba'e ni hoomichaa. Fincaan kunis dhukkuba kalee agarsiisa. Kabiraa fincaan keessatti dhiiga qaba dhiigni jiraachuu. Fincaan keessatti dhiigni jiraachuu. Inni lammaffaan dhibee kalee agarsiisu dhiita'uu qaamati. Keessumaa qaamni ganama iji jalaan itti jiraachuu iji jalatti dhiita'uu. Iji jalatti dhiita'uun dhukkuba kalee agarsiisa. Kabiraa harkaa fi miilli dhiita'uu keessumaa miila irratti gaafa gadi qaban gadi dhommuuqa. Miila lamaan iyyuu ni dhiita'a. Dhibee kalee yoo ta'e miila tokko qofaa miti miila lamaantu dhiita'a. Yogguu gadi qaban gadi dhommuuqa. Kan immoo piiting edeema jennaan. Kun sababa dhangala'aan qaama keessatti baay'achuuti yookiin immoo dhangala'aa madaalchisuu dadhabuuti. Kaleen yoo tokko dhangala'aa qaama keenya madaalchisuu irra yoo qaama keenya keessatti dhangala'aa kana madaalchisuu dadhabdee dhangala'aan humnaa ol baay'atu ta'e
dhiita qaamatiin mallattoon isaatiin itti kuyyuu gadi qaban gadi dhomooqa. Kan immoo piitiin ga'ee deemu jennaani. Inni sadaffaan hafuurri namatti ciccitu. Kunis dhangala'aan gama sombaa keessatti ka uumamu yogguu ta'e yookiin immoo ka baay'atu yogguu ta'e pulmonary edema jennu. Ka baay'atu yogguu ta'e kunis mallattoo tokkodha. Afuraffaan dadhabbiin qaamaa namatti dhagahamu. Summiin qaama keessatti waan baay'atuuf nama dadhabsaa. Gama biraatiin namni dhibee kalee qabu hirriba gahaa hin rafu. Hirriba gahaa rafuu dhabuunis dadhabbii namatti fidaa. Inni biraa namni dhukkuba kalee qabu hanqina dhiigaa ni qabaata waan ta'eef maaliif hormooniin dhiigni diimaan akka oomishamu ka taasisu kaleerra oomishamu waan ta'eef kalee yoo miidhamte hanqina dhiigaa develop gochuu danda'an yookiin immoo hanqina dhiigaa mudachuu danda'a. Kanaaf soo kanaatiif dadhabbiin namatti dhagahama jechuudha. Namni dhibee kalee qabu dadhabbiin itti dhagahama. Shanaffaan hirriba dhabuudha. Hirriba dhabuu yoo summiin qaama keessa keemikaalonni adda addaa qaama keessa waan faca'aniif kaleen dhimbii waan dandeenyeef isaan kun hirriba nama dhorkanii. Jaffaan hanqina dhiigaatiin hanqina dhiigaa sababa hormoonii eritiroopoyetiin oomishamuu dadhabbiin ni dhufa. Kaleen oomishamaa ta'eef kaleen oguu miidhamte hormooniin kan oomishamuu danda'u. Kanaaf dhiigni diimaan haga dura oomishamuu akka qabu yookaan immoo ni xiqqaata jechuudha. Torbaffaan ulfaatinni qaamaa gabbuu. Namni dhibee kalee qabu fedhii nyaataa hin qabu, lolloccii qaba, ololchiisa. Saniif ulfaatinni isaa gabbu'aa, foolii badaa afaanii ni qaba. Kan biraa lollocchisuu fi qoqqofachuunis mallattoo kaleetii sirlaffaa inni kun. Kurnaffaan funuuna fi ilkaan dhiiguu. Funuuna fi ilkaan dhiiguu. Platelet dysfunction jedhama. Seeliin dhiigni keenya akka itti taasisan, seeloonni dhiigni keenya akka itti taasisan kaleen namaa yogguu miidhamte oomishni isaanii gabbu'aa saniif qaama bakka adda addaatiin dhiigni itti dhufuu danda'a. San keessaa fuu tokko funuunaa, lammaffaan immoo erguu ilkaaniitiin yookiin immoo ilkaan keessa dhiigni dhiiguudha. 11ffaan qaama hooksisuu. Qaamni baay'ee hoksisaa. Keemikaalli kun yookiin immoo summiiwwan qaama keessa yoo hin baane qaama irratti hoksisaa fida. Gogaa hoksisuu qofaa miti hanga gogaa namaa bifa gogaa fakkaatu yookiin diraayinasi isaan fiduu danda'a jechuudha. Baay'ee hoksisaa keemikaalli qaama keessa yoo faca'e summiin kun qaama keessa yoo faca'e. 12ffaan qeensi jijjiiramuu. 12ffaan qeensi jijjiiramuu. Qeensi namaa noormaal irraa kanaatti jijjiiramuu danda'a. Yoo kun kalee nama qabu jechuudha. Kanaaf dhibee namni tokko dhukkuba kaleetii yoo qabame mallattoo 12 kana keessaa 1-2 irratti ni mul'ata jechuudha. Haala yoo miidhaman hundiyyuu irratti mul'achuu ni danda'a. Kanaaf mallattoolee kana baruudhaan dhibeen kalee sadarkaa hammaata irra hin geenye yaalamuu barbaachisa jechuudha. Dhukkuba kalee akkamitti ofirraa ittisna? Dhukkuba kalee karaalee adda addaatiin ofirraa ittisuun ni danda'ama. Egaa kaleen teenya kunuunsa barbaaddi. Akkuma faayidaa hedduu nu qabdu nullee kunuunsa gochuuf hin barbaachisaadha. Wantoota kalee keenya miidhan baruudhaan ofirraa ittisuu osoo kalee hin miidhin ofirraa ittisuu wayya. Prevention is better than cure jedhan. Osoo dhukkubsatiin dursanii ittisuutu irra filatama. Maaliif takka dhukkubni nama qabnaan yookiin immoo kaleen namaa miidhamnaan fayyisuun ulfaata ta'uu danda'a. Yeroo tokko tokko kaleen osoo mallattoo dhibee tokko osoo hin agarsiisin miidhamuu dandeessi. Kanaaf osoo miidhamti sadarkaa hammaatarra hin gahiin kunuunsa barbaachisaan godhamuuf qabu gochuun barbaachisaadha. Kana keessa tokkoffaan bishaan gahaa dhuguudha. Bishaan gahaa dhuguu jechuun guyyaatti liitira 2 haga 3. Yeroo baay'ee wanti barame bishaan yoo dheebatan qofa yogguu dheebuun nama qabdi qofa dhugan. Haa ta'u malee sababa adda addaatiin qaama namaa keessa dhangala'aa yoo bahe bakka buusuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf garaan yoo nama baase garaan baay'ee kan nama baasu taanaan bishaan gahaa dhuguudhaan yaalamuun barbaachisaadha. Gar malee ka bahe yogguu ta'e dhangala'aan fakkeenyaaf yeroo koleeraan nama qabe sababa adda addaatiin yookiin immoo food poisoning illee garaan nama baasuu danda'a. Yeroo sunitti mana yaalaa deeman fluidiiwwan adda addaa namaaf ni godhama. Haa ta'u malee osoo hin yaalamin yoo hafan
sababa hanqina dhangala'aa kanaan kaleen namaa ni miidhamti. So bishaan dhuguu fi dhangala'aa guddaan kan namarraa bahee sababa dhibeettidhaatiin yoo bahee ta'e mana yaala deemuudhaan dhangala'aan dabalataa akka namaa kennamu gochuudha. Inni lammaffaan yeroo walqunnamtii saalaa booda dhiqachuu fi fincaanuun barbaachisaadha. Upward infection gara kalee ol deemu kan jiraanne yeroo dhiqachuu fi akkasumas immoo fincaanuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kabira keessumaa dubartoota fincaan yeroo fincaanuu kabira keessumaa dubartoota keenya keessatti dubartoonni keenya fincaanuu akka qaanyiitti fudhatama. Dubartoota qofa osoo hin taane aadaa hawaasa keenyatti fincaan iddoo fincaanamuu qaba. Mana fincaanitti fincaanuudha. Manni fincaanii kun namni hundi hin qabu. Mana fincaanii keessumaa gara baadiyyaa gudeemuu fi magaalota xixiqqaa gudeeman namni mana fincaanii fardeessii yookiin na barbaachise hin qotatu. Warri mana fincaanii hin qabne mana fincaanii ollaa kan fayyadamu jira. Akkasumas immoo gara baadiyyaa kanatti dubartoonni fincaan qabatanii galgal dukkanaa warra eeggatantu jira. Haga dukkanatti fincaanan maaliif dirritti bahanii fincaanuuf hawaasa keessatti saalfii jira, qaanyi jira. Dirritti fincaanuun sirrii miti maaliif dhukkuboota babal'isuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf namoyyuu fayyaa kalee ofiitiif jedhanii mana fincaanii bareeda tolfachuun baay'ee barbaachisaadha. Faranjiin mana fincaanii akka iddoo boqonnaatti fudhatan. Kanaaf mana fincaaniitiif xiyyeeffannoo kennu, mana fincaanii bareeda ijaarrachuudhaan fincaan yeroo fincaanuun barbaachisaadha. Fincaan yeroo dheeraa qabatanii turuun dhukkuba kaleetiif nama saaxila. Kabiraa karaaleen dhukkuba kalee ofirraa ittiin ittisnu soogidda nyaata keessa xiqqeessuudha. Soogidda soodiyeemii of keessaa qaba. Soodiyeemiin kun yoo guddate kaleen keenya to'achuu hin dandeessu. Sun immoo dhangala'aa qaama keenya keessa guddisuudhaan dhiibba dhiigaa qaama keenya dabaluu danda'a. Dhangala'aa qaama keenya keessa dabaluu danda'a. Kanaaf soogidda xiqqeessuun barbaachisaa jechuudha. Dhiisuu osoo hin taane xiqqeessuun barbaachisaadha. Qaama keenya barbaachisaadha. Garuu immoo yoo baay'ate rakkoo fida. Kanaaf xiqqeessuun barbaachisaadha. Inni shanaffaa fi kadhumaa karaaleen dhibee kalee ittiin ofirraa ittisnu dhiibba dhiigaa to'achuudha. Dhiibba dhiigaa yookiin immoo haayipartenshiniin dhiibba dhiigaa ol ka'aa yookiin haayipartenshinii nama qabe yeroo yaalamuu fi to'achuun barbaachisaadha. Akkasumas dhukkuba sukkaaraas yeroo yaalamuu fi to'achuun barbaachisaadha. Kabiroo dhibeewwan yeroo dheeraa namarra turan infekshinii wal qabatan dhibee kalee fiduu danda'anis yaalamuu fi to'achuun baay'ee barbaachisaadha. Dhumarratti immoo hirriba gahaa rafuu. Hirriba gahaa rafuun kalee qofa osoo hin taane sammuu keenyaaf onnee keenyaaf baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hirriba gahaa rafuun barbaachisaa. Hirriba gahaa kan jedhamu sa'aatii 7 haga 8ti. Kanaaf wantoota kanneen kana gochuudhaan fayyaa kalee keenyaa eeggachuun ni danda'ama. Yaalli dhukkuba kaleetiif godhamu maal fa'a? Yaalli dhukkuba kaleetiif godhamu akkuma dhukkubaatiin garaagarummaa qaba. Dhukkubni kalee hedduudha. Kanneen infekshiniin dhufanii jiranii akkasumas immoo cirracha kalee ni jira. Kanaaf akkaatuma dhukkuba kaleetiin tajaajilli yookiin immoo yaalli ni godhama. Isaan keessaa tokkoffaan infekshinii yogguu ta'e antibiyootikii fa'aa kennuudha yookiin immoo qorichoota farra baakteeriyaa ta'an kennuufiin barbaachisaadha. Kanaaf yoo infekshinii ta'e antibiyootikii yookiin immoo qorichoota farra baakteeriyaa kana fudhachuudhaan yaalamuun ni danda'ama. Lammaffaa irratti sababa xaxara guddaa yoo ta'e bishaan dhuguudhaan dhangala'aa fudhachuudhaan kan hin baane yoo ta'e kunis karaalee adda addaatiin karaa saarjariitiin akkasumas immoo maloota adda addaa fayyadamuudhaan cirricha kana baasuun ni danda'ama jechuudha. Sadaffaa irratti kaleen keenya yaalamee kan hin fayyine yogguu ta'e hojii kadhaabuu yogguu ta'e kaleen akka dhiqamu ni taasisa. Kunis immoo daayilaasis jedhama. Daayilaaisiin kun keessumaa torba irraa kennama fi kun gatiin isaa baay'ee qaalii kan ta'edha.
Kanaaf osoo sadarkaan kana hin gahin yaalamuun barbaachisaa. Kana bira darbee kaleen isaanis kan hin fayyine yogguu ta'e kalee biraatiin bakka ni buufamaa yookaan immoo tiraansipiraanteeshin jedhama. Kanaaf daayalisii fi tiraansipiraanteeshiniin kanneen maallaqa miliyoonaan gaafatanidha. Sadarkaa kanatti yaaluunis ni ulfaata, yaalamuun ulfaata. Kanaaf dursanii tana beekanii dursanii dhibee kalee yookiin immoo wantoota kalee miidhan ofirraa ittisuun barbaachisaa. Karaalee ittisa kalee kan jedhu san of duuba deebi'aatti ilaalati. Kan maallaqa hedduun finne salphumatti maloota isa fayyadamuun dhukkuba kalee ofirraa ittisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Walumaa galatti kaleen qaama keenyaaf faayidaa hedduu qaba. Inni jalqabaa xuraawaa fi summii qaama keenya keessaa yookiin immoo dhiiga keessaa qulqulleessuu yookiin dhimbiibuudha. Kan biraa dhangala'aa qaama keenyaa wal madaalchisuudha. Inni biraa hormoonii eritiroopoyeetiin jedhamu oomishuudhaan dhiigni diimaan qaama keenya barbaachisee akka oomishamu ni gargaarti jechuudha. Kaleen oguu dhukkubsatte mallattoo adda addaa ni agarsiisa. San keessaa tokko fincaan ni jijjiirama. Fincaan baay'achuu xiqqaachuu danda'a. Akkasumas immoo fincaan keessatti kanneen akka hoomichaa mul'achuu danda'a, dhiigni mul'achuu danda'a, warreen dhukkuba kalee qabsan jechuudha. Kan biraa qaama irratti dhiita, keessumaa ganama ija jalatti fuula irratti dhiitti mul'achuu, harka irratti dhiitti mul'achuu, miila lamaan irratti dhiitti mul'achuu, miilli yogguu dhiite dhukkuba kalee kan agarsiisu yogguu qaqqaban gadi dhommooqa, bitiin gadi himuudha jennuuni. Kan biraa dhibeen kalee bakka adda addaatti akkuma summiin qaama keessa faca'u waan adda agarsiisa. Fakkeenyaaf gogaa irratti summiin qaama keessa waan faca'u baay'ee hooksisuuf jira. Kanaaf mallattoolee dhukkuba kalee 12 jennee kan ilaalle oduu gadi bu'uun viidiyoo ilaaluu dandeessanii. Karaaleen ittisa dhukkuba kalee tokko bishaan gahaa dhuguudha. Dhangala'aan qaama keessaa yogguu bahee dihayidireeshin yookiin immoo hanqina dhangala'aa qaama keenya akka hin mudanneef dhangala'aa bakka buusu. Kunis bishaan gahaa dhuguun ta'uu danda'a. Akkasumas immoo mana yaala deemanii firiidiiwwan adda addaa kanneen akka noormaal saalaayinfaa ta'uu danda'a. Fudhachuun ta'uu danda'a. Kanaaf dhangala'aan qaama keenyaa akka gadi hin buune eeguudhaan inni biraa fincaan yeroo fincaanuu walqunnamsaa booda dhiqachuu fincaanuu. Isaan kunis fayyaduu barbaachisaa. Dhukkuboonni akka dhiibba dhiigaa yookiin haayipartenshinii fi dhukkuba sukkaaraa yoo qabaatan dhukkuboota kana to'achuu dhukkuboonni kiroonik diisisii dhukkuba yeroo dheeraa akka dhukkuba onneefaa ta'uu danda'a, dhukkuba turuu danda'a. Yeroo dheeraa kan nama turuu yoo jiraate dhukkuboota kana to'achuun kalee keenya baraaruun ni danda'ama. Kanaaf yaalli kalee antibiyootiksii irraa hanga kalee bakka buusutti yookiin immoo qoricha farra baakteeriyaa kennuutu irraa hanga kalee bakka buusutti gahaa yaalli isaati. Kanaaf qorichi yookiin immoo farra baakteeriyaa fudhachuun sun salphaadha. Haa ta'u malee sanbira yogguu guutee daayalisisii fi tiraansipiraanteeshiniin warreen qarshii miliyoonaan lakkaa'amu nama gaafatanidha. Kanaaf sadarkaa kanarra osoo hin gahin maloota ittisaa fayyadamuudhaan dhibee kalee ofirraa ittisuun barbaachisaa isiniin jedha. Barumsa kana fakkaatu yeroo hunda isiniif gadhiifna waan ta'eef chaanaalii keenya kana sabiskiraayib godhaa isiniin jenna. Yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu YouTube chaanaalii kana ammoo sabiskiraayib godhaa. Yeroo itti aanu qabadhee kan dhufu dhukkuboota qaamsaalaan daddarban kan madaa qaamsaalatti fidanii kan akka dhukkuba fanxoo, michii qaamsaalaa akkasumas immoo liimfoogiraanoomaa ni ilaalla. Madaan isaanii qaamsaalaa irratti maal akka fakkaatu viidiyoo itti aanuun qabadhee dhufaa. YouTube keenya ammoo kana sabiskiraayib godhaa, sheer laayik godhaa, akkasumas immoo koomentii godhaa. Fayyan faaya.